obbolummaa islaamaa haasawa jiru tokkoon isinii qabadhee dhufe. Dhugummaa obbolummaa islaamaa jechuun tuni maal jechuudha? Gandaa fi jinnii maaltu nuun geenu? Maali irraa qaba gandarraa? Gosatee maaltu naan ga'e fi sittiin daa'ii waan feete ta'e? Garuu laa ilaaha illallah tanaatu waliin nuyi dhaqa. Obbolummaan dhugaa ta rasuulli rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fidees isii tana. Obbolummaan islaamaa ta rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fideesan silaa isii san nu cufaatu jiraanne wa rabbil ka'aba arraan tana ilmaan jaldeesaatii fi ilmaan booyyee akkana nurratti hin godhataniin sin jedha. Haqni tokko maali? Yeroo nama takka jaalannu ahbaabii fillah rabbii jecha jaalachuu. Talammadaa ammaas tami wal waanyuu dhabu. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وأحييكم بتحية الإسلام الخالدة رمزاء أمان وعنوان السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. duraan dursee masgiida keessanitti na afeeruu keessaniif sheekha keessaniin raajal qabiitii jazaakumullahu khayran wa baarakallahu fiikum wa rafa'allahu qadrakum isiniin jechuu barbaada. Eegana ahbaabii fillah daqiiqaa muraasa tokkoof lubbuu teessan durallee gorsaan lubbuu tiyya itti yaadachiisu gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin na dhaggeeffadha. Taa'umsi arraan tana nuti teenyu kuni guyyaa qiyaamaa warra ragaa isaanii bu'uura rabbi nu haa taasisu. Gaaddisa arshii jala warra taa'u rabbi nu haa godhu. Isaa jecha warra wal jaalate rabbi nu haa godhu. Akkas jechaati obbolummaa islaamaa haasawa jiru tokkoon isinii qabadhee dhufe. Dhugummaa obbolummaa islaamaa jechuun tuni maal jechuudha? Yoo amman tana naa hayyamtanii addunyaan nama humna qabu malee nama laafaa hin kabajju. Nutis amman tana waan nama gaddisiisu musliimoonni irra laafaa ummataati taane. Ilmaan jaldeesaatii fi ilmaan booyyeetiif nyaata isaaniif taane. Yaada kiyya faalleessu mirga keeti na arrabsuu ammoo hin dandeessu. Wanni tun dhuftee fi obbolummaa islaamaa ta rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ta aqiidaa amantaa islaamaa ta tawhiida qulqulluu san waan hin qabneefin isinin jedha. Obbolummaa dhugaa amantaa islaama irratti ijaaramte san waan tun dhabamteefi mal nun jaan rasuulli rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yuushiku an tadaa alaykum al-umamu kama tatadaa al-akalatu ila qas'atiha. Ni dhiyaataa jee bar ummatanii tutuni isin irratti wal yaamuudhatti dhiyaataa akka nyaattuun gara qorii isitti wal yaamtutti isin dhabamsiisuudhaaf isirinnatti wal yaamanii jee rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sahaabaan alayhim min Allahi ridwaan ajaa'iba itti ta'e yaa ergamaa Allah tutuni biraa nuti dhabamsiisuudhaaf kanurratti wal yaaman akka yeroo namni nyaata wal yaamu akkamitti wal yaamu kottu nyaadhu jee. Guyyaa san keessatti nuti yaa ergamaa Allah orma xiqqoohi ka ormi nurratti wal yaamu. قال صلى الله عليه وآله وسلم بل أنتم يومئذ كثير اسم قياسا قيستي هدو لجيه أمان تنيرو شلغن مسلموني بليون أميك
harka baasee kanaa deebisu. Biliyeena lama ati biliyeena lama ja'an akkasimi biliyeenni lama hedduuqa walaakinnakum gusaa ka gusaa isayli jee garuu isin akka hoomacha bishaanii isin akkasii je heddummina isa wajjin hoomachi bishaanii wayii humna qaba Allahan jalla jalaalu qoma xilaatawwanii keessa sodaate sanni fuudhaa je gaafa duraa rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nusirtu birru'bi masirata shahrin je xilaatni amna baatirraahi rasuula sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sodaachuu turanin amman tana yoo muslima jette eenyutu muslima sodaata hin sodaatani awwa dhugaa dubbadhu kaa rabbii si jiraate isin warri fuula kiyya dura yeroo subaata bassoo nyaatanii eenyu muslima sodaata isin ammoo qalbii teessan keessatti Allahan jalla jalaalu laafintiidha darbaa ji'in yeroo kana sahaabaan alayhim min Allahi ridwaan wama alwahanu ya rasuulallah yaa ergamaa Allaha laafintiin tun maali qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hubbu الدنيا وكراهية الموت الدنيا جالتن دعا جبتني جي أبوتن دعا حدويتو لا ليسيتو دمو كمي بو أو نمني اسم قيسا الدنيا هنجالا ننجرة دعا إنو جالت شيخني خيني برجمعة أران تنوائي دعاتي يوجي أبو قويا جمعة ذاتي موجئي خدرو ده هركا دربو اسم شوفان سنجا mal jechuudha nuti ifiifuu ganaa wandalaaqeedhaa yoon fuune boo ka du'a nutti haasawu addunyaa jaalachuu keetiif bar hin komatamtu war mana takka saabbiyaan laga harree adaama finfinnee irraa qabaachuu la qabaadhu garuu hayyoon teenya isii qofa yoo taate fi ammas naan hin geenye yatim ficiu duqeetun amciu jecha jiru takka ni beetanii haruma fedhe irraa haa dhuftu maallaqni daqiiqni sana haa dhufu onnoo sani hammantan ribaa keessa jetta seeni hattummaa jecha nambar waahidi addunyuma argachuudhaaf hawaasa isaa keessatti kabajaa qaba akka jaanii ni mar obbolummaa dhugaa sallaal hin jirtu mee ilaale amma qadiyyaa filisxiin rabbiin ni dandahaati aboo nunas isaan nassaree rabbiin haa gammachiisu yoo amman tana laalteme muslimoonni bar namni isaaniif dubbate orma muraasa tokko bar akkasimo kam mee biyya arabaa odoon ta'in jara ilman jaldeesaatii fi ilman booyyee irra xiqqaataan namaa eenyu jette yahudii bar irra sodaataan namaa eenyu jette yahudii eenyu dubbatee fi South Africa mee muslimni eessa jirti bar takkamiti bar aqidan teenya takkamiti South Africa walin ni beekan ga arra dura gabrummaa dabarsan beekan namni adiin akka isaan godhe maalitti yaada inuma asqeesaa uni jirti gaaf tokko ani baatii sadii dura gaafa duraasan masgiida keenyatti ani gorsa irraa godhe maal faaja garii masaakiinaan sinjaa bar ilmi namaa kun akka aboo nuti nulaalchistuu takkan agarre nulaalchistuu takka isaan araba nuti oromo maltu walin nu fidee takkan agarre aboo kamitti sinfinne boo jecha laa ilaaha illallah je'usanii tuutu walin nu fidaka akkasimoo kam amma isin warri as keessa jirtu bar gosa hedduu bar isinu noolee jira alaa jira gosa meeqa jira jaarsoo jira itu gosa meeqa isinu ganda keessan yoo jette an gandi qiyyaasii miti gariin keessan magaalaa teessanii miti dirree dhawaan bakka birarraa dhufte garuu laa ilaaha illallah tokko waliin nu godhaka gandaa fi jinnii maaltu nuun geenu maali irraa qaba gandarraa gosatee maaltu naan ga'e fi sittiin daayyaa waan feete ta'e garuu laa ilaaha illallah tanaatu waliin nu hidhaka obbolummaan dhugaa ta rasuulli rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fidees isii tana hamzaa qurayshii fi bilaal habashaati bar
رضي الله عنهما أبلي ولي قدبر صهيب الرومي في أبي ذر الغفاري رضي الله عنهما أبيت ولدت أبلي قد در مهاجرتوت أبلي ولي قد إيغنا أنصاروت عليهم من الله الرضوان أوصي في خزرج أمتا ميك أبر قرين تفسير علماء ملجان تفسير إساني غزت أمتا إبا في ديدم لولا ولا لوتران أوصي في خزرج سببا قالت كاتب جاني بر إسان أبيتي أبلي ولي قد إيغنا أمتا مهاجراتي في أنصاروتك أبي أبلي ولي قد سنخي سالال أبلما أجائبا توحيد الرد خجارم تتك إسني فاهم سندرة أقوتك صلوا على النبي والحديث متفق عليه من حديث أنس بن مالك أبي حمزة الأنصاري رضي الله عنه أنس مالجي صحابتي برخاك أبخون رضي الله عنه عبد الرحمن ابن أوفي توتو نطلو فيجي رضي الله عنه وأرضاه رسول ربي صلى الله عليه وآله وسلم عبد الرحمن ابن أوفي في سعد بن الربيع رضي الله عنهما أبلي ولدتقول توكو مهاجرة خان أنصار ملجأن سعد بن الربيع الأنصاري رضي الله عنه يا عبد الرحمن جين أني أنصارو تغيسا نما أكان هوريك أبو هوريك يغنى والكتة إسا والكتة هافور النوجين چنا هافور النوجين جارتيس لمن قباتي تئر بردو جالتمتو غما خيتي تاتي سيفين هيكاتي إيغا إسين إدّا في تتمودغا ونوتي إسي سنفودي جين أو نمني هورين أنقبو چنا بچنا سيفين قنا جو زمنا قينيا قنا قيسا نجرا أو تبطو خرب بيجي مالف جئني إسنيفين مبود إن شاء الله تعالى عبد الرحمن بن أوف مالجين رضي الله عنه بارك الله في أهلك ماتي تخيسا غاري ترتوسي هاقاي هوري خيسا تلي إيغنا إني ديميتما ورّي نقدي بيخاني نقدي خنا النمبور غرغوري يرو تقو خيسا رسولة الوفيجي صلى الله عليه وآله وسلم خطيبة ديبتي الوفا أرغاوان كونت الوفي مالجين رسول صلى الله عليه وآله وسلم ني أرغاوا خاطر ديبتي متي مال أركت ينام مال تسيمل مال تات يناني يا إرجما الله إن تلتكان أنصاروت الرافول يجين مهري إسي خنتي في درهم شن ذهب تكو خنتي في جراجين يروخن رسول ربي صلى الله عليه وآله وسلم رأيت كليتا تقا وليما قليتي نمنيا تسيجين مي أبلما أكمي حديث نقول والله الذي لا إله غيره الدخيات تو اتنك أنفت يرون بك اتنك أروج أفاتم هوري إسا مليون تكفكين يفرد مي كم إبشنين سيغنا كم إبشن نهاتات جارتي لمن قبا نيني كسي تكتيتي أنس تكتشاتي مالي فيكنا جئني بيتا وان إني تأفوفا خدرّا وان تيفما تهيفي تنافيكنا جئن غرباتك كاتوتو سجري هوري إساني ملسيتس خن أويسيتس خن قويا في حلقان خيست خن إيسا غتني جئن آلين تيچو قدان ورّي نما هنقاد النسانو إيسا غتي جئن جاللتي عقيدة توحيد الرتي توق أبدي ملي خوني علم غندقياتي خوني علم مقالاتي خوني فرقية خوني أبلي سخية اللين هنجرت نبي نوح عليه السلام يا ربي علمي خيّا غاجر ولين جراتي علمي خيّا ناخر الجنان إنه ليس من أهلك جنني جيمون جنن علم ساتيمي عقيدان غرغر جرتها أبلومان إسلامات رسول صلى الله عليه وآله وسلم في دسن سلا إسيسا نشوفاتو جراني ورب الكعبة الرانتنا إلمان جلديساتي في إلمان بوي أكنا نرتين قدتنين سنجا أبلوما أغاسا إسيسا سن قبچو قمنا جالوان خيّا إسلاما
haqa nuti walirraa qabnuutu jira haqa san cufaatu walii eeguu qabna amma lalla haqa san keessa rasuulli rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam malje حديث قباب سنيتم والحديث في صحيح الجامع من حديث أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال من أحب لله وأبغض لله وأعطى لله ومنع لله فقد استكمل الإيمان نمني الله بجج جالت الله بجج جب الله بجج غنت الله بجج أما قدوته إني كن إيمان غوتو قبا إيمان إسا غوتته جراجي ور إيماني إساني تولي ربي نواتاس جاللتي قطوه قبدو عقيدة إسلاما قل قلوسا توحيد بريدا غوتوسا سنرت توه قبد جالوان خيق إسلاما أما صلى الرسول صلى الله عليه وآله وسلم من ننجي والحديث في الصحيحين من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان نمني حال سدي إسا خيستي أرقمي سببا حال سدي سنين إيمان نيك أبا أدونتهن مئة إيمانا دمتمي جراجي سيفي هرتي ور مئة إيمانا دمتمي ربي سياتاس أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما حال سدي جيمي حال سدين قيسا تدراتم الله في إرجمان إساء صلى الله عليه وآله وسلم توهودا الرجالة ما توهودا قم إسات وان إساء لمان الرجرورة جارتيته هوريته هوريخه غوسخه إلمانخه بيته وانو مفدر أن يجالتشو قبضة الله في إرجما إساء صلى الله عليه وآله وسلم رغانتين يبكتنا وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله نما جالتشو دا سنو خينجالن أن يفملي الله فملي خينجالن نيجي يرو جالتو أبلي سغيق مسلمة ربي جتتو قبدي ملك أفتوهم قبدو غوس أفتوهم قبدو مغالان تيسان تكوان تاتفتوهم قبدو ولي قالوا جرا حديث براقة ستي أما اسمالجي حديث قنس في الصحيحين أبي هريرة الرادفي رضي الله عنه سبعة يذلهم الله في ذله يوم لا ذل إلا ذله أرمى تربة الله جل جلاله قويا قادس إسا ملي قادسني براهن جران نسن قادس إسا خيس إسان خاياجي رسول صلى الله عليه وآله وسلم أجي خيسا إرتولي لما دبتلال ورجلان تهبا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه إرتولي لما نيجي إبادة ربي جتش والجالت أما اللي ورّا غرغر به مال جال لسن الرد ربي جتش نما والجالتو غويا قياما دا غويا أدون ميلي تكنمت دفتسن أتي أوسني في ركو سنهم بيتو سي في جال اللين خيغات ديسا أرشي جل جرتا مالي فلال ربي جتش والجالتنقا أما أنت نبر أكجب أبو ربي جتش والجالتو إيه نما ربي جتش أسخيس جالتو نكبدات أين ما خميق محمد نما أسنجر رجالته diaspora dah dolar bayosi lagi Allah dolar asitti erga ऐसा जी मथा डीरा तो यू देवी से वो सिला कबीरा ने सौदा था आते हो नहीं कब दाना में जालत उन्होंने मात जो बात सौदा था बगुले उल्बता जाते इंसान ने अगर ते रब्बी जच्च यरो थाते वल्लाहि वाहुंदा तुतुला अम्मा उब्बलुम्मा तनातु तुतु डबमे fi
jarri irra xiqqaataan nama obboleeyyan keenya akkas godhu jiran eenyu haa dubbatuuf hattaa khuxubaa isii godhuu gariifaan ni sodaataa'u akkaan siin jee maltu naan ga'ee takka bar nuti warra biraa isaan kabiraati aboo masgiida sadii rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam imaltaa'uu ni dandeessanii kajee keessaa tokko bar masjid al-aqsaa dhaabar أو ربي ندن دهاتي نتي في هرتي تني أدو مسجد سنتي هنسلاني ربي روحي تني ينفودين بو خان برلال مكة تان مدينة خان خسدفا أجبر ركعة لما أمت سنة صلاة يو صلاة بر إبشن نتي سيلكا ومتكس جامي أنبيوتا ميكا أجي خيستي صلاة سي رسول صلى الله عليه وآله وسلم غرسمي قيادين وكمتي بو إسان والله فلسطين جتشون qalbii keessa jirtiin sin jaabar engadda ilmaan adeerraniitii garteeqa nabi ismaa'ilii fi qaanoo eenyu fidame jettee bareen sodaatin nabi isaaqimi alayhim assalaam obboleeyyaniimi akkasitti dhufanii bar kuni araba kaan yahudii ja'ameeqa yeroo biyya Jarmanii irraa Hitler akkasitti isaan arihee bar Awurooppaa tana keessa yeroo facaansan jarri amman tana akkanatti miidhamu jiru ilmaan adeerraniitii ja'aniiti ahlan wa sahlan ja'aniiti bar mana isaanii naqanii ni bar arra garuu kanneen ilmaan jaldeesaatii fi booyyee humna arkannaanini mana isaanii keessaa isaan baasan yeroo addunyaatti aboo manni kun khiyya ni agartan amma mana khiyya keessa na wajji galuu ture isa baasnaani teeraristiidha yeroo joon naman gaddisiisu manuma khiyya keessatti moo dhoortoonsi ati alaa fi mana kan qabne musliimoota akka agartuu hunnooti sodaatoota ka iimaanni keenyaas jabaa miti ka yaqiinaas hin qabnu iimaana gariin keenya faan mudawwara godhee obboleessu meelaalle ka tanaaf jechuudha ka haasawamtu aqiidaadhaa malee dubbiin tun dubbii biyyaatii mitiin sin jaabar aqiidaa ni beektaami aqiidaadhaa dagaalama dachii qofan sahin haqa ifiitiifis du'uun waan jirtu maali rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wasallam man maata duuna maalihi fahuwa shahiidin jenne namni horii isaatii asitti bar seenee hattichisin hata je'ee isaa waliin wallaltee yoo si ajjeese ati shahiideedhaa je murtiin ta'e akka ummata shahiidee qitaala keessa du'ee qaama dhiqachuu dhabuu fi sirra salaatamuu dhabuu kan hin jiraatin malee shahiideedhaa je ati mas'alaa aqiidaati rabbii jecha wal jaalachuu saniitu tuutu dhabamteen sin jaabar nama rabbiin keessa rahmata godheef malee haqni tokko maali yeroo nama takka jaalannu ahbaabii fillah rabbii jecha jaalachuu talammadaa ammaas tami wal waanyuu dhabu haqa walirraa qabnu amman tana yoo laalte nama rabbiin rahmata godheef malee tunis dhukkuba hamtuu fokkotuu hawaasa keessa facaate keessaa takka maali waanyuudhaan sin jaa dhukkuba histi rabbiin ni dandahaati qalbii teenya keessaa aboo rabbii dhukkuba fokkotaa kana haa basu yoo obboleessa isaatiif dabarte qaaxiraa buulaan sin jaa hin gammaduuf namni muslimaa akkana ta'uu hin qabu qalbiin isaa qalbii qulqulloytu obboleessa isaatiif nama gammadu ta'uu qaba sallu ala nabi lal hadiisa sheekootiin lamaan odeessite anas ibni maalik irraa dhufe radiyallahu anhu laa tabaaqaduu je rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wasallam walin jibbina yookaan waan isin wal jibbisiisaa hin hojjetina walaa tadaabaru duyda walitti garagaltanii waliin hin oodina walaa tanaafasu addunyaa tana keessatti wal hin dorgomina wakunuu ibadallahi ikhwaana taha gabarran allaha obboleeyyan walii tahaa jee rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wasallam obboleessa isaa waan bareedduu takka yoo irratti agare mu'minni dhugaa maal jedhani beeta allahumma baarik lahu jedhan yaa rabbi gaarii turtuu keessa kaayif
anaafis yaa rabbi tolina keetirraa naa kannii ja'a malee waan isarraa qabdu yaa rabbi gama kiyya oofii hin jiru walii galu jirrami amma tunis falla nama rabbi rahmata godheef waliif hin gammadu obboleessi isaa yoo jaartii saalihaa takka arkate yoo arrantana mana viillaa tokko jaarrate ja'an wallaahi garaa tutuutu isa balbala gurbaa tokko gaaf takka ni yaadattanii rasuulli rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam oduma akka amma taa'umsa nuti taa'u jirruuti bar mal je'eeni sahabootaan alaihim min allaahi ridwaan gurbaa takka ka warra jannataa taheeti tuutu ammaan tana isinirratti ol seenaa je'een ni cufaatu beekaa bara hadiisa kana akkasimi wal yaadachiisuudha itti hojjechuudha gurbaa tokko ansaara irraa katee tokko tuutu seene kophee harkaa qaba udu'a wadda'ateeti areeda isaatirra akkanatti bishaan dhabdhab kajoo kana rasuulli rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam guyyaa lammadaatis gurbaa tokkootu ammaan tana isinirratti ol seenaa ka warri jannataatirraa tahee jeen gurbuma saniitutu seen taraa sadaffaatiif akkasi taraa sadaffaatiifis gurbaa saniitutu seen abdillah ibni amr radiyallahu anhuma iccitii gurbaa kanaa gaafachuun qabaa jee ay maaltu tuutu warra jannataa isa godhe abbaa kiyya wajjiinii wallalee bakkaan buluun qabuuti yaa namana na bulchii jennaan manni mana keeti je'een buli na wajji yeroon ani gurbaa kana guyyaa sadii isa laalu ibaadaan isaa waan akkasitti nama dinqisiisu hin jiru mucaan kun salaata waajiba isaa ni jirte wanni leeylii ammuu dhaabbatu akkasitti waan irraa kana jiru hin jiru yeroo laalu qofa gama kanarraa gama kana yeroo garagalu gurbaan dhikrii godhe eeganaa innaawaa ibaadaa isaa tanaa war nin tuffadhee jeewo ay akkamiigaa sanbooda yeroo deemu ani maatii tiyya wajjiinis waliin lolle gartee rasuulaatu sallallahu alaihi wa alihi wasallam guyyaa sadii wal jala ammaan tana gurbaa jannataa taheetu tokkootu isinirratti ol seena je'eeti iccitiin tee maalii jennaan ani ibaadaan tiyya tanuma agarte tanaa je'en garuu garagalee yeroo inni deemu mee tana yoo taate tana ta'uun ooltu ani nama muslimaa tokko hamtuu isaaf hin qabu waan isaan arkatanirratti takkaa isaa wanyee hin beekuu jeen allahu akbar hin jettuufi nama muslimaa tokko waan inni qabu takkaa isa wanyee hin beeku an ghishii fi makrii tana isaaniif hin qabuu jeen amma bar tokkoon keenya masgiida oduma salaatuutiti abo obboleessa isaatiif garaan balbalaami keessaa'uu zamana ammaan tana isin barkumiin isiniin ja'a bar ijoollee zamana tiktaak dhufte tanan ja'anii bar mashaqqaa biraatiin sin ja'a bar ammaan tana wal dorgommiin illeen illaa man rahima rabbuk wal beekamuufi taate yoo saahibtichi isaa beekame garaa tutuutu balbala أو بر بيكمو جتشون بر مسؤولية قداتو تو الرجرا بر تكليف لا تشريف وهي بعد تملي خبجامي تيبر إمام مسجدا تو داف نميكات تو ركتا بكتا نسيني سلاكي سوداف غرو مسؤول ما قدو بعد تي أبان سيني بوليسو akkana ma danda'utti garii anaatu tahafaa je'ee imaamu masgiidaatu assadaa bar nama muslimaatiif maal ta'uu qabna isaaf gammaduu qabna malee isa wanyuu hin qabnu